Akkam jirta, haadhoo koo? Nagaa 10, nagaan Waaqayyo siif haa baay'atu. Ameen, ameen, giiftii koo. Maal gochaa jirta ree amma? Macaafa qulqulluun dubbisaa jira. Bro፣ በቃ እኔ ተስፋ አልቆርጥም። እንዴ፣ ምን ነው? ለምን? በቃ ምንም ተስፋ የለኝም። ልቆርጠው ራሱ ስፈልገው ስፈልገው አጣሁት። Akkam jirta, haadhoo koo? Nagaa 10, nagaan Waaqayyo siif haa baay'atu. Ameen, ameen, giiftii koo. Maal gochaa jirta ree amma? Macaafa qulqulluun dubbisaa jira. Oo, baay'ee gaariidha. Qophaa jirta kamma? Gooftaan na faana jira, ani yoomiyyuu qobaan ta'u. Ee, isa hunduma keenya faana jiraama. Innaa laaqana nyaatteettaa ree? Laaqana nyaachuun maal namaaf godha jetteetu? Biddeen bara baraa gooftaa biraa yoo hin arganne. Ee, dhugaa jette. Siiniif jaalallee qabdaayi? Jaalalleen koo dhugaan isadha. Maali, gooftaa koo, maal cubbuu keessa na galchitiin talli? Tole, ani immoo wiidhata yoo siif mijate wal argina jedhee yaadeen ture. Oo, hin danda'u, churchiidhaan piroogiraamii qaba. Ahaa, tole, qibxata yoo wal agarre hoo? Kibxata immoo mana keenya kadhannaatu jira. Tole, yookaan immoo gaafa kamisaa wal agarra kaa? Oo, dhiifama, kamisa sagantaa waaqeffannaa qabna. Tole, isa immoo sanbata guddaa gatii guyyaa boqonnaa ta'eef maaf sanbata hin agarrure? Churchii akka deemnu utuu beektu akkas naan jettaayi. Wayyoo, wayyoo, wayyoo! Maal gubaan maa yoonatti hafe inni isuu yan inni isuu inni. God have mercy upon us. Gooftaan si faanaa ta'u. Murteesseera, si fuudhuun barbaadan. Ji'atti qarshii meeqa argatta? 30,000. Maanni abbaan koo yoo 25,000 naa kenna itti fayyadami jedhe. Maarree, isuma miindaa kootti dabaleeni. አያ፣ ዛሬ እኔ ልጅ እንዴት እንደተጨበጨበለት! እንደው አንተ ማከበር ትወዳለህ። የኔ ልጅ ሁሌ እንደተጨበጨበለት አይደል እንዴ? አስተናጋጅ፣ አቤት። ይኸውልሽ የኔ እኔ አላወኩሽም። ሜሮን ነኝ። ኢንስታግራም ላይ እኮ hi ብዬ ነበር። ለምንድን ነው የማታዋራኝ? Okay፣ ታዲያ አንቺ እኮ ወይ profile ላይ ፎቶሽን አላረግሽ ወይም ደግሞ ፎቶሽን አልለቀቅሽም። እንትን እኮ ነው፣ profile ላይ ፎቶ የማድረግ ስለምፈራ ነው። አንቺ የፈራሽውን ፊት ማን ይጋፈጧል? Hello ፍርዬ። Hello። የት ነሽ? ስራ ቦታ ነኝ። ስራ አላምንሽም። እስቲ ኔትወርኩን አጥፊው። Bro፣ በቃ እኔ ተስፋ አልቆርጥም። እንዴ፣ ምን ነው? ለምን? በቃ ምንም ተስፋ የለኝም። ልቆርጠው ራሱ ስፈልገው ስፈልገው አጣሁት። አረ ተስፋ አትቁረጥ እንጂ። ይኸውልህ ልምከርህ፣ አንድ ታሪክ ልንገርህ። አንድ ሽማግሌ ለአመት በዓል አንድ በግ ይገዛል። እናም ይህ ሽማግሌ በጊቷንም ሊያርዳት ቢላውን ያዘገጃጃል። ከዛም ሊያርዳት ወደ በጊቷ ጠጋ ይላል። ያኔም እቺ በግ ታመልጠዋለች። እንደገና ሲጠጋት ደጋግማ ታመልጠዋለች። ይህኔ ይሄ ሽማግሌ ምን ይላል? ላርድሽ አይደለም፣ ወደዚህ ጠጋ በይ፣ ችግር የለውም እኔን አታምልጭኝ ይላታል። በጊቷም በመገረም ምን አለችው መሰለ? እሺ፣ ከዛስ ምን አለችው? Maal kun ijoollee? Xiqqoo fakkaata. Majaal! Maal inni muddaa muddannaati? Dhugaa hin jiru. Xiqqoo ishee. Maal inni ichi? Gatteen dhaabatiin yaadadhu dhicha. Gootatti gateen. Maal barbaaddaa? Hidhii koo. Kunoo mitiini. Sinti fuudhee na barbaachisaa. Yoo fuudhan sinii kanaafis taaliin harkaa babbadaa. Asnatti kenna. Kiristaano Roonaaldoo. Hinuma kaalseesa mucha. Afaan kee wal ciifachiisaa. Safuu dhabbu. Sagalee keessattuu galaa jira, teacher. Takkaa gannu qabdu. Out my class. Go! Yaanni kilaasii jira seenii.